Ana kan jedhe Rabbi, ana malee jecha gaaf deeman caraanaa, ana kan jedhetu sibbana waraana. Tasgabbii si dhorka waraanni namaatu irreen Rabbii keenya laal akka jabaatu. Wanni inni taasisu hin jiru kan taane jabaa jabaan hunduu harka isaatiin baane. Hojii isaan hanqisu hin iyyuu caraanu moo'amaadha hunduu gaafa inni waraanu. Meeqaatan buqqise bifa daddaaqaatiin dalluu meeqa cabe dallansuu waaqaatiin. Fottoqee hundeedhaan hundammoo faajira addunyaan kan saati isa oofaa jira. Hojiin isaan hafne hadha dhiisii kalee fir'oonaaf qaaruntu isaan dachii galee. Ol aanne jettanii namoonni dhaadattan kan of dhaade isa kan akka yaadattan. Silaa Ameerikaan yoo akka misaati of baraarte silaa murtiin kan isaati. Kan saati gahumsi of gahuun dandeenye qoqqobbii waaqayyoo ol qabuun dandeenye. Waaqarra bahanii kan samii qaqqaban ibidda lafaarraa maaf dhaamsuu dadhaban. Hubadhaa ilaalaa hubannaa qalbiitiin kamtu of madaala dandeettii rabbiitiin. Jaamaa jaameen hafne namni rabbiin jaamsu kibriita rabbichaa bishaanichi dhaamsu. Ani gama kootiin sodaadhe wallaahi koottaa gama rabbii fafirruu lallaahi. Rabbii keenyaaf malee akkan bargaaffanne achirraa asitti akkan tarkaanfanne. Seexaan nisi sobee sinin jedhin huuhaa tuubuu ilallahi tawbatan nasuuhaa. Isattaa warwaannu maaf of gannee teenya koottaa haa deebinu gama rabbii keenya. Imaana daarreerraa onneen nu dhoobota banii nu seensisi balbala tawbataa. Rabbiin araaramaa gurraachaaf adiirraa osoo hin buqqaane buqqa'aa badiirraa. Gocha rabbii ilaali mee qabaadhu naasuu istikfaara godhu qofa kan nu baasu. Biiftuu Foundation Entertainment.